AMN bara 1985 erga hundeeffamee kaasee odeeffannooleef qophiiwwan garaa garaa dhiyeessuun hojjechaa tureera. Adeemsa kana keessatti garuu miidiyaa magaalaa madaaluu hin turre. Sababni isaas magaalaan Finfinnee magaalaa sabaaf sablammootaa taate osoo jirtu afdanneessummaa osoo hin keessummeessin afaan tokko qofaan hojjechaa tureera. Mootummaa jijjiiramaa dhufe hordofee garuu AMN miidiyaa magaalaa madaaluu akka ta'uuf hojiileen garaa garaa kan hojjetaman hoggaa ta'u afaanota sabaaf sablammootaan tamsaasa eegaluu irraa eegalee jiraattonni magaalichaas miidiyaa itti amanatan gochuuf tumsi taasifamaa jira. AMN yeroo ammaa akkaataa dhiheessi qophiilee isaa fooyyessuu fi jijjiiruun dameewwan garaa garaan dhaloota bira gahuufis hojjechaa kan jiru yeroo ta'u dhiheenyattis chaanaalii dabalataa AMN pilaasifoom seera. Guyyaa kaleessaas maamiltoota isaa waliin haala waliin hojjechuun danda'amu irratti sagantaa waarii maamiltootaa fi qophiilee haaraa beeksisuu qopheessuun dhaabbilee fi ogeeyyii damee bashannanaa waliin hojjechuufis waliigaltee mallatteesseera. Maamiltoonnii fi keessummoonni kabajaa sagantaa waarii maamiltootaa AMN qopheessan irratti argaman yaada kennaniin AMN miidiyaa yeroo yerootti guddachaa jiru ta'uu himuun AMN waliin hojjechuufis kutannoo kan qaban ta'uu ibsaniiru. Meeshaalee sagantaa gurguddaa amma nu kan beennu baay'inaan ETV'dhaa fi faanaadha. Amma gin jaraa wajjin walqixxaachuudhaaf waan guddaa hojjetaa jira. Teknoolojiidhaan guddataa jira. Sistemni isaa hundiyyuu jijjiiramaa jira. Shoo adda addaa immoo qopheessine dhufuudhaaf waan tokko tokko yaada qabna. Ammattummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessatti jiranu miidiyaa kooti jedhanii akka isaan ilaallatan akka isaan immoo itti siqanii duudhaaf aadaa isaanii akka isaan itti barsiifatanu carraa guddaa kenna jedhee tana. Sagantaa maamiltootaa irratti qophii ifa ta'ee fi waliigalteen irratti mallattaa'e keessaa sagantaan muuzikooloojii jedhamu isa tokko hoggaa ta'u aartiist Henok Maharii sagantaa saayinsii muuziqaatiin damee bashannanaa irratti hojjechuuf qophii ta'uu himeera. Sawwoch tafatiraachin qum nagaran indemiyaadarg timirtin indemiyaadarg leelaa leelaa nagaran indemiyaadarg. Muuziqaa zanaa maalati? Nuti namoonni uumamni keenya barnootaa fi wantoota gaarii akka hojjetu muuziqaa fi aartiidhaan bashannanuus kan barbaadudha. Ani AMN waliin kan hojjedhu muuziqaa bakka bu'eeni. Ani damee aartii muuziqaaf xiyyeeffannaa guddaa waanan kennuuf dargaggoonni maatiin hundi saayinsii muuziqaa akka baratan akka bashannanan gochuuf ni hojjenna. Kanaaf AMN waliin hojjechuu keenyaan carraa guddaatu uumama jedheen yaada. Hojiin AMN hojjechaa jiru miidiyaa sagalee dhalootaaf hojjetuu fi yaada uummataa dhaggeeffatu ta'uu isaa kan argisiisudha jechuun hojii raawwachiisaa olaanaan AMN obbo Kaasahuun Gonfaa waltajjii kanarratti himaniiru. Bashannanaan barnootaan kallattii garaa garaatiin deemaa jira. Gaaffiin uummata keenya inni guddaan bashannana irratti ture kan isaan nu gaafachaa turan keessaayyuu diraamaa wajjiniitiin dargaggoonni gaaffii qabu. Gaaffii dargaggoota kana deebisuu qabnaadha. Amma jalqabneera. Keessaayyuu afaan Oromoodhaan yeroo gabaabaa keessatti diraamaa yeroo dheeraadhaaf turu kan daawwattoonni keenyaaf dhaggeeffattoonni keenya hawwanii eeganii dhaggeeffatan isa oofishaalii inni ifoomsinaa jechuudha. Afaan Amaariffaanis akkasuma taalentii shoo jennee kan dargaggoonni keenya magaalaa keenya keessa jiran kennaa isaanii itti mul'isuu danda'an kennaa aartii, kennaa sagalee, kennaa kallattii garaa garaatiin qabanii kan ittiin mul'isan kana gochaa jira. AMN miidiyaa magaalaa guddoo Finfinnee ta'uu kan yaadachiisan obbo Kaasahuun miidiyaa kana dorgomaaf filatamaa gochuuf teeknooloojii ammayyaan hojiin ijaaru hojjetamaa akka jiru dubbataniiru. Teeknooloojiidhaan sadarkaa barbaadamu irra geenyee jirra jechuudha. Miidiyaan idil addunyaa sadarkaa har'aatti ittiin hojjetaa jiran addis miidiyaa neetwoorka keessatti teeknooloojiin kun guutummaa guutuutti guuteera jechuutti kan dandeenyu jechuudha. Magaalli Finfinnee hoggansi magaalichaa kabajamtuu kantiibaa irraa kaasee miidiyaa kana deeggaruudhaaf kutannoo isaan bira jiru akka carraatti itti fayyadamuu qabu. Akka carraatti kan fayyadamuu qabu kan alaa dhufu qofa miti. Hojjettoonni keenya keessaa akka carraatti kana fayyadamanii sadarkaa miidiyaan idil addunyaa irra ga'e irra miidiyaa kana geessuu qabu kuni asumaanis dhaamsa kooti. Miidiyaa magaalaa guddoo Finfinnee waliin hojjechuunis carraa guddaa akka ta'ee fi qaamonniif dhaabbileen garaagaraas AMN waliin akka hojjetan gaafataniiru. Magaalli Finfinnee magaalaa guddoodha. Magaalaa guddoo idil addunyaati. Magaalaa guddoo Afrikaati. Magaalaa guddoo biyyattiiti. Addis miidiyaan immoo miidiyaa magaalittiiti. Yeroo dhufanii wajjiniin hojjetanii isaantu fayyadama. Nutis immoo yogguu isaanii hojjennee hin fayyadamne. Kanaaf kennanii fudhachuudha jechuudha. Isaan hojiin hojjennaan fayyadamu nuti isaan hojjennaan fayyadamu. Hojii beeksisaa dabalatee dhaabbileen 100 oltaan dameewwan garaagaraan AMN waliin hojjechaa akka jiran odeeffannoonni mul'isa.